Yaa wanti tun bar maashaallah mee mee mee. Maal? Amma laa xiqqoo maali beekta? Xiqqoo fuula kanas baaftee amma mucaanis guddatu jira. Guddatee beekta amma. Check-up illee keessummaa si godhee jechuun si maraammaree. Ilmoo Beekai amma manaa ilmoo amma mana waan inni keessatti illee kanatti koompitara keessatti illee si garsiifnee dhiira moo dhalaadha si garsiifnee akkasitti ilaalu teessa jechuudha. Maashaallah. Amma kan dhageessu Mabruu. ilaala. Baga rabbi si kanna ilma gaarii baga rabbi si kanna. Dhagaa amma. Ni dhagaa. Ne? Ni dhagaa. Dhiisree. Ee. Halluun adda ni bireefu. Takka gammadee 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 waan jiru wallaale dhugumatti maaliif beekta? Har'a jechuun akkanatti qaba. Haniin garaa qabaachuun kun haniin jaartiin tiyya takka hoo bareedduun tiyya takka hoo oh meetti badeessa haate maaliin ishee isin himame? Habiibtii takka hoo bareedduu tiyya jaalallee maallee maal kajan? Jaartii tiyya jechuun taa namaan olii maashaa Allah. Bareedduun tiyya jechuun garaa qabaachuun kun bareedaa jechuudha. Maaliif nuti osoo beeknuuti. Waa hunda wajjin osoo beeknuuti dubbachuu hin qabnu jenneeti yeroo tanaan geenye. Maaliif namni akka ijoollee kun namni haastaa alaa fi bakka hundaa qabu kun maaliif meetta? Yookaan akka inni hin eemne namni kun waa ta'utu waa godhufaan malaa namni kun irraa baasuufaan malaa suni jecha usnee jechuudha. Ilmoon eega guddatte amma ishiin arkuun kunillee bareeda maaliif ganda ollaallee akka haa jiraatu kunillee itti himne itti himina akkana akkana jechuun haakimallee jechuun kan duraan jechuun shashakkiin takka takka waa takka hin jiru kun rakkoon qabu xabii jechuun hanga baatu shaniillee gommaan aadaa sanuu hanga baatu shaniillee osoo dhubaatti rakkoon qabu jechuun abdii murachiisee kuni sin dhukkubuu fayyaa qabda jeenii jechuun qaba. Maaliif waan hafeessisa rakkoon qabu waan feesunuus biratti fidaa fi burtukaana feenaan tuffaa feenaan kalluuna takka samakaa feenaan dijaaja feenaan waan adda addaa ruuza feenaan amma ammatti shuuroo fa'aa minaamin biddeena fa'aa yeroo hunda fiduuf ture maaliif nuti waan kana waan duraa irra kunneef nama kana oomishuu oomishisuu danda'uu jechuu qabna laala kunuunsuu dandeenya jechuun waan san galmaan ga'u saniif akkana goone jechuudha saniif har'a jechuun as baatee summaan tunuu gatee viidiyoo takka keessatti narra waraabtee garuu maashaallah jechuun kaloo naatu keessa taphata kana kana takka uummata xiqqoo liqimsitee minaamin saniis garatti guutate maal jedhini suniifuu alhamdulillah rabbil aalamiin gurbaa rabbi haa godhu wanni rabbiin namaa kana jechuun takka illee nu jechuun bareedduudha akka isin garaa qabdu an duraan hin beekeera isin ammoo hin beekne mee asuma yaameetiin jechuun akkana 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 jechuun takka takkatti tun adda ibsee fi itti hima jechuun duraan dhoo isa kana hunda wanni waa feetu wanni jechuun kanaan fedha saniin fedha jettee akkas dubbattuuf waan kana isin waan hin beekneef har'a keessa ibsuun kiyya hin oolamu wanni kun waan dirree baatee jechuun amma xaxxabattee jechuun garaa nurraa as deeme nyaattee tuma kana garaan si guuttatti midhaan jedhu duraan jechuun ture ammallee akkasuma jechuu jiraani ammoo takka takkatti itti himee jechuun xiqqoo gaa amma akkasiin gammatus harkeetiin jiraami gammachiisa qaba waan jechuun nama alaa jeeni gammachiisee hin beekne garuu keessa hubannaati daawwattoota keenya jechuun mee inshallah jechuun hangaan yaamu nu faana tura kaamera codheetiin yaama. Hani kootu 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 jechuun bara nama gaariidha bara nama bashaasha namaati bara kootu. Allah yaa waan nama jeerti. La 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 hani dafa jirti. Hani dafa jirti. Ey! Sen kamu udah dapat? Ala maal masih kaya biya. Maa holaarra dhaabbattaan maali? Eh? Seenii fi maali? Maa Maqaa sinta. Maqaa sinta. Maaliif wajjin taasisan? Yaa shaggee shaggituu tiyya ye. Ni dhaammatarra hiiqimee. Eh? Ndaamata. Ni dhaammata. Dhaamachuu maaltu jira? Eh? Ana moo dhaamachuu jirtu yoo qoonsi birata. Bareedduu tiyya nama nagayaati qashxii tiyya. Qoonni akkana nan faarsitii. Maal beekta? Bal'oon akkasii jaalatu beekta? Warra qabadhu afaan. Maal akka Maali? afaan maal akka jechuun? Hirribaan naqa. Eh? Hirribaan ge. Hirriiba maa sa'aatii ta'uu irra baratu. Amma ati hirmaan naqa maa hirriibni? Rafa. Hirriibnummaan baraan rabbiin sira kaakun maali koo? Alhamdulillah garuu maashaallah. Ni rafa. Ni rafta ni rafta rakkoo qabu ni rafta. Bas bas. Muudami Mugee. waa nyaattee rakkoo qabu. Nyaadda quufe. Rafuun fadha malee. Xiqqoo milaal jechuun waan tuffaa minaamin kanas hin dhiqeessa ni nyaatta. Hin fadhu. Gosta rafta Amma hin danda'u takka nyaatu. Eh? Rafuun fadha. Asirra tokko godhadhu as. Hin fadhu. Asirra tokko godhattee tokko duutee. Hin Lama fadhu. yaanaan fi yaasminii kan ta'e Hin fadhu. ostee raftan. Ani illee nama deemeetiin dhufa bishaan jechuun rakkoo qabu. Amma ni rafaati maali? Ni Hmm? dhiisi kaa. Ni rafaati. Waan takka takka meeta. Waan takka takka walii himuun bareeda bar meeta. Ati naa himuu hin dinne. Egaa kan waan takka takka walii himuun bareeda. Maaliif jechuun Maal bira naa qaba. himtaa? Eh? Maal naa himtaa? Ati amma akkana bareeduun kee kun akkana toluun kee kun akkana xiqqishoo boqoytee akkanatti minaamin akka nama gartee ati godha bakka kee kana tattuun kun maashaallah dhuguma inshallah maaliif jiine qabdu Maaliif? Waan nama nyaattee kana garaa guuttattee kanatti kalluun illee haa ta'u jechuun lukkuun illee haa ta'u. Amma nyaataa bire. Bishaan amma asiira amma dhuuntu kun qaba. Kabaloon kana si fidee kan nyaatu kun. Siifatutu jiru bara. Asii fakkaata malee siifatutu jiru bara. Garuu siin nyaachuu jira malee siifatutu jiru bara. Dhagaa mucaa keetti fiddeera. Mucaa fi fidee. Si galtee immoo? Mucaa amma garte kana kan duraa hin harkeen gara garte. Mucaa sanii bitu jira mucaan san nyaatu jira amma. Hogguun tan nyaatu jira akkana garaa mana keessa. Ni haasawa. Isaa meeqa gizee hunda. Maal siin jaa? Ka gizee anaati an yoomiin si xalabadde waan takka yoomiin sirraa Ka xalabadde. burtukaana fedhoo. Mucaa fa. Ka tufaa fedhoo. Waa hunda Ka lukkuu fedhoo. Ani maaliif fadhan fadhu? Shuuroo ni fedha inni. Fadhe. Mixaayis fa fedha. Biyya jiraa mee inni? Itoophiyaa galuu fadha. Itoophiyaa jira moo jechuun kan biyyatti mixaayis hin fedha. Bara sii jaa barka sana. Ani hin jenne hoo. Isaa jaan. Isaa jaan. Maal geen jaa. Dhugatti moo? Hanga amma duraa kana akkasii jechuun mixaayisiin fedha, maarreen fedha, kalluunaan fedha, niqishoon fedha, Raajaa. foon akka Itoophiyaa sirriitti fedha. Kayeetu sani beekta. Nuti hanga nuti wallaalleetti mitanii. Kan amma dura jechuun na gaafattee maarreen kanatti kaa wanni aadaa na dhufutti itti bal'oo akkana kana. Rakkoon qaban qabaatti shanii isin jenne amma dura. Si jechuun kiyya maali? Namni haasofni adda addaa waan jiruuf ni beektaa beekta. Nama adda addaa jechuun dhalaan tun jechuun shayxaana bara. Sunii fi nan gartee baatii shaniin sin dhufullee baatu rakkoon qabu xabiidha sin dhukkubu. Ati beektee jirta Akkana gaafsan. Maafin hin beekin yaan. Akkamiin beekte? Eh? Akkamiin beekte? Ani moo. Hmm. Ani akkanatti beekanaa beekaa. Ani kun nama jechuun si dura jechuun ilmaan qabu nama si dura jechuun bultii ijaaree jiru. Maaliif waa hundaa beekuu hin danda'a. Gar tokko yoo Akkamiin beekte? Diktoora Hanii Tiyoo naan jedhan beekta. Hayi. Diktoora keetii baranii kun beekta. Hin beektu sadha malee. Akkam. Har'a amma ibsa kana Doktorummaa silaa amma ibsa kana qabaate akkana naa ibsa kana wanni akkana. Hanga namni naa himu natti leeytu silaa doktorummaa qabaatte. Laa duraan laal mee taate yeroo hin quba qabaatte xiqqoo oguteetti yeroo duraa kan dhatte ani maarreen qabatu ani bultiin fedhu ani nin deema ani miti akkas ibsan balloon seela qabbaneessee sirri dhungatee si sossobee waan akkas si godhu beeka kaa hogguun akkas si godhee jechuun si dhungadhee ani jechee si qabbaneessu san Si tumuu dadhabbiif? Takka waa si biraanuu dadhabbiifi? Ahaa, seerloon akkasii ati waan beektuu fi akkanatti yeroo san hunda na tasgabbeessitee na wanta godhaa turte ati. Ati Akkas akkam nama waan san goote, natti akkas hin nama himne? goote. Ati kam natti hin himne? Kaatee qoqqubatta, kaatee maal jetta? Laa nyaata kanaas hin ta'in. Ati kam natti Egaa hin nyaata himne? kanaas hin ta'in yoo keessatti himu san. Nyaata kana hin ta'in. Kan biraa xalawatta ammaa sokkuu san san qoqqottee maal irraati? Kan biraatti sirnaa bitatti sanis maal bitaa garee? Dhugaadha. Ati garuu akkamiin bee ati nama ajaa'ibaati immoo. Ani san hunda jechuun bira qotee ammarraa waan inni akkanatti jechuun siisan simuuf sii tokko akka kartee halluu natti na keessa taphatti jee naa himne ani akka taphatu illee beeke. An kalloo nan jenne boo namaan jee. Nama akka namaatti ka anaatu sin jabalee ka. Ati duraanuma wayii tokko inni keessa bororgaa si jettu. Oo nyaata faatu asirraa si bororaatiin irraa jechuun sin jiru halkan. Ati akkasuma se'u turte jechuudha. Ati gowwitti tiyyaa maashaallah. Ati akkamiin natti akkas jette? Akkam hangachuun si tasgabbooytee ilmoon tun lubbuu siraa godhattu Natti maal qabdaree? Baxiraan taate gaa baxiraan taatee loltee maarree boona ammaan deema ani bultii tunan fedha ani biyyattiin deema ani suudittiin deema jettee akka keessa loltu san iyyaa jettu ati. Balloon maas hin jedhaa hin deemin abiibti tiyya lubbuu tiyya maal taate maal feeta. Laa ati maal? Akkanumatti immoo deemtee waan mana feeta shamisa kee kanaan fedha kana naqachuu fedha halkan jettee ol kaatee shamisuma jechuun intala garaa dhufeen kaachuun shurufkaa kana. Hoggaa kanatti bobaatii sana akkanatti akkana shurufkeessu amma xiqqisha sana hafatee yookaan. San maal? Sun garaa qabeenya jechuu bara. Garaa Huccuu qabeenya. jaarsaa nama feessuun shamisa kiyya hoggoo baase ati dhuftee nu deemtee naqattu kana hin xurii biraa baase. San feeta shurufkaa kiyya kan qubutan akkana fuunfattana gara jala keesse. Wani san maal jedhe jaalati yamoo maal? Laaboo hin fadaafi malee ani kun maal? Egaa jaalati yaa bara jechuun maal jechuun waan mucaa isa keessa jiru sanitu kan uume san. Huccuu gartee abbaa kiyya fuunfadhu faa siin jedha. Fedhi faa naqadhu faa siin jedha. Ati irra guddaa huccuutti jaalteessa agarre. Wayi ajaa'iba rabbina. Yaa wanti sun bar maashaallah mee mee mee. Maal? Amma laa xiqqoo maali beekta? Xiqqoo fuula kanaas baaftee amma mucaanis guddatu jira. Guddatee beekta amma. Chikaappiillee keessummaa si godhee jechuun si maraammaree. Ilmoo Beekai amma manaa ilmoo amma mana waan keessatti illee kanatti kompiitara keessatti illee si garsiifnee dhiira moo dhalaadha si garsiifnee akkasitti ilaalu teessa jechuudha. Maashaallah. Amma kan na geessu Mabruu. ilaala. Baga rabbi si kanna ilma gaarii baga rabbi si kanna. Lagaa amma. Ni dhagaa Eh? ni dhagaa. Dhiisree Hii. halluun ettee ni bireefu. Laa amma achi hin badhu waan saniin seenu jira. Manni si duraan si dhoyse maaliif? Namni waan adda addaa jechuun waan balleessu qaba jechuun san. Kalaas ayyee kan check up saniin godhee laala. Amma achi kaappee lakkee si keesseetiin dhagee dhufa si keesseetiin mana akkuma sanis. Amma jechuun bar wanti lubbuu godhatte bar. Maali waan mucaa maqaa maal baaftaa amma mucaa yoo mucaa ta'e. Dura adda naa baa uree. La maal baaftaa anaa beekaa dhagaa dhufte sana gaa dhagaa dhufte. Ani kun bara diktoora jechuun diktoora hanii. Diktoora hangaatoo yoo naan jedhan diktoora hanii yoo naan jedhan bara anaa bara. Ana abbaa mana keetii Dura qaalii dhalaa bal'oo. ta'es dhiira Bal'oo ta'es adda baasee Rakkoo deema. tokko jechuun dhalaa ta'us dhiira ta'us wanti rabbiin namaa kenne alhamdulillahi rabbil alamin. Ho'itaa galanni haa gahu. Dhugaadha. Alhamdulillah maashaallah nu eenyu. Dhugaa akkasuma san akkasuma. Alhamdulillah nu eenyu. Amma ilmoo fedhuun eega jechuun meerra keessa hin jirra. Wayii nin baasa takka maal tokko na godha. Dhalfaa jechuun wayii si mul'ate jechuun. Waan kana waan hin fixadhee jiru himma abdii murtee jechuun tasgabbootee yeroo dalagaa irraa dhufullee abbaa mana kiyyaa dhufeetti akka duraa isaatti lolootu beektaa amma. Amma akka hidda dhachuu danda'a. Hidda dhachuu danda'a amma. Maaliif waan gurbaa kana jechuun akka waan rabbiin si sisee jiru gartee. Xiqqoo waan gartee amma waan nama godhu san kan. Garaa qabeenyi duraa jechuun kan nama godhu san kan beekta sun sirraa dhumee waan jiru. Baatee afur namarraa dhuma beekta. Ara baatee afurii maali? Baatuma afuri. Baatuma afurii? Kun rakkoo qaba laala. Amma akkasitti jechuun wayyoottee waan jirtuuf. Ani amma akkasumas harka ifaan kanatti gartee jechuun kaa beerrinis siimuu san duraan itti himinaan jeen. Beerri amma akkasitti siimuu san bareeda anarraan duraan ammoo jaartitii birti waan takka dubbattanii. Gabbaatee jechuun yoo isiin ilmoo tana baafte yoo isiin ilmoo tana waa goote isin jetin ollaan hunda wal gochuu jira. Arra immoo isin himuun san ana keessan siiman. Ati maaliif akkana Baga gammaddee maaliif Maaliif akkana dalagde? Yeroo isa jechuun haasinni jechuun adda addaa jechuun waan fedhan irratti dalaguu danda'a. Waan fedhan irratti dalaguu danda'a. Fedhu lalaan adda addaa si haamtee, lalaan adda addaa si haamtee. Silaa biiftuun silaa qaata si gara baafte silaa biiftuun qaama si qabdee keessa akkasii godhan. Silaa waan kana beekte qaata siraa baafte silaa himoo sana. Hayyayyaa! Haa baastu ree. Akkam haa baastu? Gaafsa immoo. Ee? Hin baastu isiin hin gootu waan akkanaa nama irra tarabbii beeku. Ah, ah. Laan godhu. Hin yaadin hin yaadin. Ati ammallee saahibni kee Saahibni lalaatis fa'a. Wanni hundinuu anumaa ta'u malee hedduu jechuun ganda keessa dhadhaabbachuun ollaarraa bakka taane tan dhadhaabbachuun saahibni kee bal'uma ta'e manuma taa'e. Ani dalagi siin hin jiru waan takka siin hin jiru mana keessa teessee Yaasmin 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 waan afaan quraan irra dhufan madrasaa irra dhufan nyaata gootee jechuun waliin godhatanii nyaatanii gammadanii taa'u tan qabne immoo na gaafatanii ani jechuun alarraa isinii fiduu masha chiruchee deddeemu saahibtittiin ta'e anaan Yaasmin haa taatu si galtee maaliif harta kallee deemuun hin ta'u. Leesh. Lakkii shakeellee osoo hin ta'in laa. Ganaa nama guddaa bar. Bakka Gara nama hundaa guddaa jechuun nama guddaa ta'uudhaan bakka hunda dhaabbata laa. Nuti haasita adda addaa waan qabnuuf ani dhigee laa. Haasita adda addaa qabna. Bakka saniif bakka hunda dhaabbachuu hin qabdu. An kanama gara akka iccitiitti hin siimu jira. Maaliif jaarsa jaartii waliin mari'atan. Tamam. Waliin maratanii manuma kee keessa teessee girgira takkaa harkaattee jechuun libaana tarkaattee yaa Allah jaarsa kiyyaas nagaan bobbaasii nagaan na galchi jetteeni. Yaa Zuhaa nagaan baroota keessa nagaan na galchi jetteeni gurbaa kee kanallee kaa yaa rabbii kiyya jechuun nagaan na deessi jettee kaa. Yaasiin baabunaa beeku. Yaasiin baabunaa immoo. Adeem. Maal maqaa guddaa? Kaa akka biree. Hin fadha. Maal baaftaa mee? Asumatti hoo jennee jechuun maal baaftaa mee masalan mee? Marii bar mee? Maqaa bareedaa itti yaadeen baasaaf kan ganaan dhiyaanne. Itti yaadee baaftaaf. An garumatti hin bara akka baafnee fi garaa keessa yaamnee kan. Kootu nyaadhu boo innaan kan. Hin nyaatu inni. Inni ni nyaata ka anumaa fi waan duraan nyaata takka honaa bitte lama gootee bitta. Ekaa amma nuti nam lamaami. Akkasi. Ekaa. Yalla waan daakuu beekta ammati. Akkuma keessa jechuun waan hundaa silaalchisuu feetame. Amma siin geessaa ciqabbisanii si godhee jechuun waan hundaa jechuun ijjiteetiin si garta. Kammaaf keessa jechuun akkana akkana yoona achi kan bita keessa ilaaltee tuma akkanatti ilaal. Kokkoflu teessa isaa kan kokkoflu kana garta ammas. Maal tasa? Sanuu mucaan beekta si fakkaata ammas diimaa. Ammas beekta nama gurraachaaf jechuun diimaa irraa godhu mushakkala. Mushakkala jechuun maal godha? Shukuleetta. Nama akkam bareedu. Nama akkam dassu. Eh? Biraa dhuftee naan jin. Biraa dhuftee naan jin maaliif jechuun tola ajaa'iba. Maaliif bal'oonis jechuun nama magaala akkanaa kanaa miti. Mucoon nama bissii kanaa kanaa miti. Namni lameen kanarraa dhufe malee beektaa? Shukuleetta maal tokko boo akka hindii bareedaa sin jee. Eh? Mabruk. Sura akkasii suniif uummanni beektaa? Keela gammachuudhaan baaltoo tana qadhu. Waa hunda naqadhuuti. Inshaallah jechuun qophaa'ee sin geessa. Waa takka yaadin. Dhageesse? Tanaaf waa takka yaadin. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi nagaan isaa eegu. Aamin. Eh? Aamin. Nagaa rabbi isaa eegu. Aamin. Yaa maaliin garaagarutti rabbi dhagaa naa eegaa. Yaa akhi na dhiisi. Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama, mee ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama daddarbirree. Isin darbu laa darbaan taatu bar. An duraanuu gaafa akkasii utaaltu san seketteensee si kadhadhee ani tiyya qashtii tiyya lubbuu tiyya jee akkanatti gama gama laa akkana si dhugadhee haadha gurbaa amma laa haadha gurbaatiin akkana si dhugadhee akkasi teessuu san maali beekta akkana bal'oo dha mee mee bal'oo akkasii yaadu akkasii beektu mee kasii hojii lolle kasii hojii waa takka hin jenne laa hani tiyya kokottaa bareedu tiyya maal feeta wanni feetu naaf sii fidala gaafa kaan si qabee si gabbaasee akka wanta hoteela achii bichee si geessee waa hunda sii bitee waan ati feetu gammaddee deemta. Eelli feeta, minaamin feeta, ashaangullitti feeta. Kana hunda wanni si bitee akkasitti siree irra bira kakkeessee akkas teessuu maali? Jaalateetii fi bar. Sodafii bal'oo nama gaarii miti. Nama gaarii. Dhugatti. Dhugaa. Dhugaa. Nama gaarii dhabe? Duba akkam na eebbiftu taate. Itti heeruma bulloo ammaas kottaa addu. Akkam akkam si biraa immoo. Takka fa'a. Si biraa immoo. Sooshaal miidiyaa irratti barbaadee guyyaa biraa. Laa sooshaal miidiyaa irra geessu lagaan kana. Sooshaal miidiyaa irra maal goona nuti? Takka foota dhalaadhaanii kottaa bullootti heeruma. Leesh balloon heeruma maal jettaa? Nama gaariidha. Balloon Takka keetu hidhaachuu fadha. balloon keetumu qofa. Laa nama gaarii namni gaariin Taa'ee takka mee naaf hidhaachuu ta'a. fadha. Inni Akkana hin godhin kaa. Inni Naaf si naaf. gargar Inni godha. naaf. Abbaan garee tana waan itti naan jirtu takka takka beektaa inni irraa mattaati. Eessa ooltee dhufte? Eessa bultee dhufte? Kanumaan hin bulin fa'a. Kanumaan dalagattee nu irraa fadhima. Akkanuma bar yaada kan taate. Amma sa'aatiin eessa dhufte jettee gaafa ol kaatee keessa loltu beektu. Habiibti asumaan dhufe maaf hin jee akkas kaa. Waa takka yaadinsa. Maaf akka lolta. Isii biraa dhufte maarree biraa dhufte gaafa ta'u beektu waan ati wayyaa wayyaa waa takka dabarfannaa waan si goote moo. Waan na goote moo dabarfannaa waan si goote. Waan takka. Baranumaa dabarfatee mana jettu. Dhiiroo irra maal jetti jeekkuun dalagaa irra dhufu jettee dhiiroo irra ani maal jetti. Jeekkuun dhufee gartee.